Ummiyyee dalagaa fixe yommuu dhufan sababni isaa hojii dhaqu. Dalagaa fixattee ummiyyee? Ee fixe. Yoo dalagaa fixatte deemte qotee sana dhufta gaantoo. Sa'a lamaa fi kana qabna. Qotee sana dhufa. Haa ilmooti yoo osoo jallaabiyaa kaatiin gurraa deemta. Wayii ummiyyee barni irraan fadhe. Haa ilmooti jakka shari'aan naa bulika jallaabiyaa. Hayyee haadha waan ati na itti dalagaa ummiyyee. Jabadhaa. Sheeni keessa wayi gurraa deemaa jee isin qaraasise. Hin jenne hoo. Akkuma shari'aatti naa bulee. Haa yaa. Shari'aa raabbii. Waan ati na itti dalagaa. Ilmoo hin turin gaantoo biyya Hin deemtaa. turu daqiiquma akkuma na dhuftu dhufa. Ayyaa. Haa. Ayyaa nagaan dhaqee gadi kootu baatee kaayaa. Assalamu alaikum Sabrina. Hai Hawi, wa alaikum salam wa barakatuh. Kootu taa'e amma dhufte. Giftiyee nagaa? Fayya. Nagaa. Misra. Nagaa. Nagaa. Fayya. Daagaa. Hayiteellee irrattiin akkami bareeddudha. Maashaallah wallahi riftiin bareeddudha humuu rabbii nu qajeelchee teenyituma quraana qaroo jirra silkirra alhamdulillah rabbiin ammallee qajeelluu itti nu haa dabalu. Quraana eessan geessee Wayii xiqqoo ofe garuu walqixa takkaan ga'e jiru. Maashaallah albuuseetiin jira inshaallah rabbiin haa laaffisee amma kitaabattiin seen deema. Anillee fuulduraaf akkasuma jettee yaada garuu an dalagaa na guddatee ammaan. Yee hoora tiyyaa tiyya maata maaliitti na rafataa hojii jennu dhugaa waqaasii yaame irraa fixuun qabarra waqaasitee. Wanti jedhameetu qabdu waan Hello baridiyee. Hello. Hai, nagaa fayyaadha. Sabriinaa maali hawwiin tun dhiyeenya kana qura'aanas dhiiftee saahibummaa teenyas dhiiftee silkuma fudhattee alatti fiiguu malee waan takka bakkaan wajji sonnii sonnii dhiifte maali sii galee haalli ishee kun irraa. Wallaahi biiftuu dhiyeenya kana miyyoon silkii eegaltee bakka halkanii guyyaa silkuma haasofti teeluma taatee wallaahi hin beekne garuu tashii kana. Sabriina hamatuu miti gorsuu qabna haa deebtu akka rabbiin jaalatutti nutillee nurraa wanni eeggamu waan akkanaati. Bakka ani dhufta gaa. Ayyee yaani akka malee na ajjeesu jira bakka dhufa godhadha. Ee rakkoon qabu waan hin dhufa. Na eegi zanaa jee. Hayii Sabriina jee taphadha kan hin deebiin mana hin deebiin. Hayi hawwi karam kaate. Garuu wanni akkanaa kun sirraan eegamu kootuti quraana rabbiitis baradhu harfii rabbiitis baradhu rabbi sodaadhu karaa kun karaa si baasu natti hin fakkaanne geelee tiyya garuu karaa hamtuu siin hin fedhu waan gaarii koottu qooda irraa fudhadhu diin rabbii hogga baratte mi'aa isaa hogga baratte fifu ifitti si harkisa karaan kun sin baasu garuu. Hay karaa maal baantannan deemattu haasawaa jala kana fide. Haay hanga amma dhuftellee nu bira teesse nutti haasoytu maali silkiin biizii si goote teelee taate bakka halkanii guyyaanuma haasoyte garuu nin beeka nama amma akkatti qalbii si fuudhe dhiiraami. Ee dhuga baantee hawwi Sabriinaan. Dila kana hunda ka isin haasofsiisu hinaafadha isiniif illee rabbi haa baasu. Dirqama isin wajji as taa'ee dabbaramuu qabaa bakka adeemsa hin deemin. Geelee dittee deemtee bakka karaan kan yoo si baase booddee deemma eenyaa. Bakka isinitti haa tolu an deeme ciao. Hayi biroo laala narraa tana si wajjin fataa jeeqamaa fataa narraa godhi gaa. Si hojii qaban taasisu. Awara si wajjin fataa jeeqamaa. Maal hojii fataa narraan beelama qaba sin jenne. Awwa ati bar gisee mara baraatti yoomsii takka zaahiraan nama jaalatte. Awwa saayibirraa nu beelama qaba dhugaa si yaame. Haala deemtee ijoollee sanii sifataa jiru maaliif an dirqama irratti yaa yaamee bakka. Ay maha jasira yaa mun irra hojii wala yaasi. Ay anaa kana zannaxee fi bushii eegatoon asirmaa hojii wala yaa. Ay saabii akkamitti se? Ay maali gaa biroo warraan tana si wajjin kamee jee maali yoo warra gisaan akkas si lallaalu nama akka waan sagantaa qabu natti fakkaata. Awwa saabii buleessa biyyan akka ajaa'ibatti yaa sanii beektaami. Tiyyaa deengedda ishiisanii hojii irraa bakka irraa gabbitoo barbaade. Ati mara koo ijoollee deemtee wanni itti gargar dhufta kun qabu. Ay garuu ati wayiin si gaafadha tiyyaa san dhugaa ni jaalatta. Awwa saabii ni beektaa malee tiyyaa san dules maraa miti maal kan hin barbaadudha ta'e ijaaba qabdu ta'e yeroo hunda bakka quraan harkan guyyaa waan barbaade malee akkanumatti gaata wanni tun warra yerumaa fi dhagizee dhagizee barbaade malee. Ati maal si godhu? Oo dhalaa miti bakka dhalaa miti nama laa kan kee kana dhiisi gaa dhalaa. Maal taate obboleessa jaan taana siin naqee taana siin baasee deemaan maal akka keetti wanni hin jojjoobame. Tanin fuudhaa qopheeffadhe immoo lafaan qaba maal saabii. Maali yoo akka kiyyaa kanatti kophaa deemte dhalaa booda laalatti tamsiimaa yoo fuute irra si. Naan taatu boona akkatti kophaa deemu maal maaltu maal ta'in kophaa deema mataa hidhadhee obboleessa kiyya. An fataa achi barbaada kan jirutti bakka. Ayyee gaafa sirraan deemati maali waan akka fafircaa yoo gaafa gadi hin dhiiftu. Bakka rakkoo siin kana siin kana si barbaachisa. Hoo makkana. Hoo bakka maa rakkoo qaba deemtee tanarraa wanni ta'a warra hoo siin koo kun. Abboo kun narra guddatee Bakka deema Abboo deema. fataa jedhuudhaa miti irraa gaditti kifoo. Hoo deemee. Bitaa taluga.